Sirna jaarsummaa namoonni hedduun komii irratti kaasaa jiranidha. Shamarreen kun maallaqaaf jettem jaalallee ishii gantem abbaa qabeenyaatti heerumte jechuudha. ለመሞት 27 ቀን የቀራት የእህታችን ሀና ታሪክ ሁላችሁም እያነባችሁ ያለቀሳችሁ ተጨንቃችሁ ይገኛል። አንዳንድ ደንቆሮ ማይም አይጋ ህዝቡን ይቅርታ ጠይቁ። ሰላም ፋሚሊዎች እንዴት ናችሁ? በጣም ብዙ ሰዎች በኢንቦክስ እየጠየቃችሁ ነበር ይሄ ነገር እውነት ነው አይደለም የሚለው። እስኪ harkafuun akkam jirtu kabajamoo daawwattoota hordoftoota YouTube channel koo bakka jirtan maratti yoo nagaan kun isin akka jechuun barbaada. Ani Naawolidha. Akkuma baratame odeeffannoo haaraa gidduu kana haasa'amaa jiru social media kana irratti waan olii gad namni irratti haasaa jiru jechuudha. Walitti qabee bakka tokkotti isiniif dhufeen jira. Ammaadhumaatti daawwadhaan affeeraa kooti. Channelii kanaaf namoonni haaraa ta'an subscribe gochuu keessan akka hin dagannee akkasumas immoo viidiyoo kana like gochuutiin eegalaa isiniin jechuun barbaada. Gara waan qabadhee dhufis jalqabaatti gaafa deebinu intalli tokko social media irratti seenaa ishee gadhiisuutiin tokkoffaarraa kaastee ammaadhumaatti seenaa ishee gadhiisuutiin baay'ee namooti baay'ee waa'ee ishee irratti haasaa jiru. Fuula ishee hin gadhiisne akkasumas immoo sagalee ishee mataa isaa hin gadhiisne just barreeffama duwwaadha kan isheen gadhiistu. Barreeffama isheen gadhiistuun iyyuu garuu baay'ee namoota baay'ee laphee tuqee akkasumas immoo du'uuf akka jettullee gadhiisaa turte. Sana duukaa ol qabatee namoonni gaanii du'uuf jetti of ajjeesuuf jetti waan kana fakkaatu kaasanii waa'ee ishee irratti waan baay'ee haasaa turanii wanti kun hammam dhugaadhaa sobadha isa jedhu wanti qulqullaa'ee hin jiru. Anis kan amma ta'e gaasa argachuu mokoreera informationii garuu baruu hin dandeenye sababi isaas hin ulfaata haalli mucittii dhugaas hin fakkaata sobas immoo hin fakkaata. Haa ta'ullee malee garuu namoonni baay'ee wantoota adda addaa irratti haasa'aa jiru. Mee intalli tokko waan isheen jettee afaan Amaariffaatiin viidiyoon kun booddee irratti kan inni isiniif hiiku ta'a. Waan isheen jettee namoonni Amaariffa dhaggeeffachuu dandeessan walumaan dhaggeeffannee adeemna. ለመሞት 27 ቀን የቀራት የእህታችን ሀና ታሪክ ሁላችሁም እያነባችሁ ያለቀሳችሁ ተጨንቃችሁ ይገኛል። እኔ በአጋጣሚ ዛሬ ነው የሷ ቪዲዮ የደረሰኝ። ታሪኳን ሌላ ጊዜ ተረጋግቼ በሌላ ቪዲዮች ይዤላችሁ እመጣለሁ። ነገር ግን ልንደርስላት ይገባል። ምናልባትም ዶክተሮቹ 27 ቀን ብቻ ሳይሆን ቀናት ወይም ደቂቃ ሰዓታት ብቻ ሊቀራት እንደሆነ ገልጸውላታል ማለት ነው። እና ሀና እባክሽን በዚህ ታይም ውስጥ የምትፈልጊው ነገር ካለ ማድረግ የምንችለው ነገር የሚያድንሽ ነገር ብቻ የሆነ ነገር ካለ እባክሽን በጣም ብዙ በርካታ ሰው በውስጥ እየጻፈልሽ ነው፣ ግን አንቺ እየመለሽልን አይደለም። ሀና እባክሽን ፈጥነሽ በውስጥ እንድትመልሽልን ስል በትህትና እጠይቃለሁ። መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ ከአንቺ ጎን ነው። ብቸኛ አይደለሽም፣ ከጎንሽ ነን። እህታችን አይዞሽ፣ በእናትሽን እባክሽን አንድ ጊዜ ብቻ በውስጥ መልሽልን ብዬ በትህትና ጠይቃለሁ። እስቲ ኮፒ ሊንክ ሪፖስት ሼር አድርጉና ሀናን ሜንሽን አድርጉልኝ። እዚህ ጋር አካውንቷን አስቀምጥላችኋለሁ። እሺ ውዶቼ በእናታችሁ obboleettiin keenya kun amanteedha baay'ee kan isheen haasaa jirtu jechuun TikTok akkaawuntiin sun riilii nama sirrii akka inni ta'ee fi akkasitiin yaaddeedha kan isheen haasaa jirtu baay'ee. Haa ta'ullee malee garuu namoonni baay'ee sobadha kan jechaa jiran namoota hedduutu jiru. Sababi isaas immoo viidiyoodhaan baatee mul'anne akkasumas immoo sagalee illee hin gadhiisne guyyaa 27 tuna hafee du'uufii jetteetti mucittiin kun TikTok ishee irratti Haannaa jedha TikTokiin ishee henna akkuma argitan asirratti aatettanii henna jechuutiin hin argattu. Screenshot isaas niin ka'a. Obboleessi keenya tokkos immoo gaan yaada kenneera wanta kanarratti kunis Amaariffaan kan inni haasa'ee walumaan dhaggeeffannee deebinu. አንዳንድ ደንቆሮ ማይም አይጋ ህዝቡን ይቅርታ ጠይቁ። ሰላም ፋሚሊዎች እንዴት ናችሁ? በጣም ብዙ ሰዎች በኢንቦክስ እየጠየቃችሁ ነበር ይሄ ነገር እውነት ነው አይደለም የሚለው። እስኪ አብዛኛው ማህበራዊ ሚዲያ ላይ እየተላለፈ ያለው ነገር በአጭሩ እንስማት። አትሊስት ህዝቡን ይቅርታ ጠይቁ። ታዲያ ምን ላይ ማገቢበት ማለት እኮ ለምን አትገቢም በዛ ስላት በዚህች ልጅ ጉዳይ ያልተወዛገበ ያላዘነ ያልተደናገጠ ልብ ያልተሰበረ ያላለቀሰ ስደተኛ አለ ብዬ በፍጹም ፓርት ስሪኑ ታሪኬን ላካፍላችሁ። ባይሆን እንዳታለቅሱ አደራ። ስቶሪ ታይም። ወደ ቤት ስገባ የእንጀራ እናቴ ልጅ ናቴ ብቻውን ቤት ውስጥ ተቀምጧል። ሁሌም አብረው አንዳንድ ደንቆሮ ማይም አያጋጥማችሁ። ምን አይነት ሰው ነሽ? ምን አይነት ሰው ነሽ? አሁን የሰው እንባ ራሱ እንደው ትተኛለሽ። ለማሳደግ ነው እንደዚህ ያረኩት ብለሽ በዚህ ከመጣሽ እኛን አካውንት እናስጠረቅመዋለን። እሺ ለማንኛውም በጣም ብዙ እየተለቀቁ ያሉ ቪዲዮዎች አሉ። ይህ ነገር እውነት ነው ውሸት ነው የሚለውን ነገር በአጠቃላይ ሳብራራላችሁ እውነት ውሸት የሚለውን ዴፊኒትሊ እውነት ሊሆን አይችልም ሲጀመር ማለት ነው። እውነት ሊሆን አይችልም። ነገር ግን እውነት ይሁን አይሁን አይደለም እዚህ ጋር ዋናው ፖይንት። እኔ የመጀመሪያውን ቪዲዮ ሰርቼ አይታችሁት ከሆነ ማለት ነው እዚህ ጋር እቺ ልጅ ወጥታ የተናገረችው ነገር አለ። ሪያሊቲውን የምናውቀው መቼ ነው?
አካውንቱ ላይቭ ላይ ገብቶ በዛ አካውንት የምትናገሯለች ምን ይችላል። ነገር ግን አካውንቱ አሁን ላይ በተለያዩ እንትኖች እያየኋቸው ነበርና የዩናይትድ አረብ ኤሚሬት አካውንት እንደሆነ በብዙ መረጃዎች አለና ጀነራሊ እኔ እዚህ ጋር ምንም ማለት አልፈልግም፣ ምንም መጨመር መቀነስም አልፈልግም። ብቻ ግን ምን እላለሁ እንደዚህ የተጎዱ ማህበረሰቦች ወይ ደግሞ እንዲህ የተጎዱ ሴቶች አሉ። ስለዚህ ለነዛ ሴቶች እንድረስላቸው። ይሄኛው ቪዲዮ አይደለም ለኔ ፎከሴ፣ ይሄኛው ቪዲዮ አይደለም። ነገር ግን ልክ እንደዚህ ሴት የተጎዱ በጣም ብዙ ሴቶች አሉ። ሰው እስኪ ለነሱ እንድረስላቸው፣ እነሱን ሴቶች አለውላችሁ እንበላቸው። እንደዚህ ነገሮች ሲነሱ በአጭሩ አንቋጭ። Asittimoo boleessi keenya sobaadha kan inni jechaa jiru. Anis baay'ee harka caalusaa sobadhan jedhama. Wanti kun sababii isaas immoo ifa wanti bahee hin jiru. Viidiyoodhaan illee mul'anne jettiin kun viidiyoo yooma fillee voisiitiin illee baatee hin dubbanne just teekstii barreessiti garuu teekstooliin ishee suni baay'ee dhugaa kan isaan kan fakkaatan waan ta'eefidha namni kan akkasii baay'ee irratti haasaa jiru jechuudha. Guyyaa 27 taaf egaa akka isheen jetteetti du'uu fi meegaa wanta bira geenyu ta'a jechuudha. Kan ani hordofee wanta kana isin biraan kan hin gahu ta'a. Gara odeeffannoo keessa dhumaatti gaafa dabarru immoo faarfataa Daawit Morqaa jedhamuutiin kan beekamu obboleessi keenya akkuma isin beektanii jaalalleen isaa sadhiistee qarshiif jettee nama biraatti heerumteetti wanti jedhu sooshaal miidiyaa kanarraa gidduu ta'e tokko haasa'amaa ture. Mee wanta sana briefly obboleessi keenya tokko ibseera bifa akka niwusii wayiitti godhe sana walumaan dhaggeeffannee adeeminu. Sirna jaarsummaa namoonni hedduun komii irratti kaasaa jiranidha. Shamarreen kun maallaqaaf jettem jaalallee ishii gantem abbaa qabeenyaatti heerumte jechuudhaan maqaan ishii heddumminaan ka'uu irratti argamam. Shamarree isin asirratti argitanim qomni ishii martinuu warqeedhaan faayamee morma ishiirra warqeen haala kanaan ciciisu kun jaalallee faarfataa Daawit Morkaati. Qabeenyaaf jettem hiyyummaa isaa ilaaltee isa gantem abbaa qabeenyaatti heerumte jechuudhaan namoonni icciitii kana beekan waa'ee kana kaasuu irratti argamu. Dhimma kanaan wal qabatee dhugaanoo eessa jiram Daawit Morkaa fi isheen dhugumaanuu maallaqaaf gargar bahan immoo dhimma biraati kan jedhu. Kana malees immoo jaalallee ishii turuun hangam qabatamaadha kan jedhu dhimma kana qulqulleessinee isin biraan gahuudhaaf deemna. Isin immoo sabiskiraayib laayik godhaa hanga dhumaatti qophii kana faana bu'aan affeerraa keenyadha. Jaarsummaan kun akkuma ta'ame sooshaal miidiyaa irratti baheedhaan mormii guddaa keessummeesse. Namoonni garaagaraa yaada isaanii barreessuu kan jalqaban yoo ta'u, gariin immoo ishiidhaan baga gammadde yeroo jedhanitti, gariin immoo gantuudhaan maallaqaan gurguramte, maallaqaaf jettee jaalallee ishii gante jechuudhaan komii irratti kaasuu jalqaban. Sooshaal miidiyaan yaada lamaatiin weeraramuu kan jalqabe yoo ta'u, cidhi kun cidha ajaa'ibaa fi sagantaa guddaadha. Jaarsummaadha jechuun hedduu namatti ulfaata. Ogumaanuu baay'ee wanti kun dhugaadha. Jaalalli isaa turte amma immoo abbaa qabeenyaa guddaa nama ta'etti heerumteetti. Maaliif akka isaan gargar ba'an sababni riilii ta'ee hin jiru baay'ee maaliif akka ta'e sana qoradhee bifa viidiyoo biraatiin kan isin biraan gahu ta'a. Viidiyoon keenya har'aa kan fakkaata ture egaa turtii yeroo dheeraa booddee gatiin deebi'ee fi simpil godheeman waan muraasan siniif deebi'ee haa ta'ullee malee garuu kana booddee briefly bifa bareedaa ta'een sooshaal miidiyaa kanarra wantoota sochochaa jiranii bifa salphaa ta'een chaanalii kanarratti hin argattu gatii ta'ee fi chaanalicha sabskiraayib godhaa isiniin jechuun barbaada. Hamma dhumaatti gatiin daawwattaniif guddaa galatooma. Viidiyoo biraatiin hamma garuutti nagaan tura.